Hey everyone, welcome to Beekaa English. Akkam nagaa jirtu fayyaa keessanii baga nagaan gara Beekaa Englishitti dhuftanii barnoonni keenya irraa gaaffilee Ingiliffaa gaggabaaboo Afaan Oromootiin ta'a. Daawwattoota keenya chaanaaliin kun haaraa waan ta'eef subscribe gochuu hin dagatinaa. Viidiyochas like gochuu hin dagatinaa. Amma kallattumaan gara barnootichaatti ceena. Is this hot? Kun ho'aadha. Is this hot? Kun ho'aadha. Wanni tokko hot yeroo jennu ho'aa jechuu keenya. Kanaaf is this hot yeroo jennu kun ho'aadha jennee ho'aa ta'uuf dhiisuusaa adda baafachuuf gaaffii gaafannu jechuudha. Wanna nyaatamu, wanna dhugamu yookaan wanna kamiifuu itti fayyadamuu dandeenya. Do you bike? Biskileetii ooftaa? Do you bike? Biskileetii ooftaa? Bike jechuun biskileetii ta'uu danda'a yeroo naawunii ta'u. Yeroo verbii ta'u immoo biskileetii oofuu ta'uu danda'a. Kanaaf asitti biskileetii oofuu jechuu waan ta'eef do you bike yeroo jennu nama tokkoon biskileetii ooftaa yookaan biskileetii oofuu dandeessaa yookaan biskileetii oofuu beektaa jechuu keenya. Is it silent? Callisaadha. Is it silent? Callisaadha. Wanni tokko silentidha jechuun callisaadha. Sagaleen qabu yookaan sagaleen dhageessu jechuudha. Bilbila ta'uu danda'a yookaan waan biraafis itti fayyadamuu dandeenya. Kanaaf is it silent yeroo jennu callisaadha yookaan sagaleen qabu jechuu keenya. Is he studying? Barachaa jira. Is he studying? Barachaa jira. Studying jechuun barachuu ta'uu danda'a yookaan immoo qo'achuus ta'uu danda'a akkuma galmasaatti. Kanaaf is he studying yeroo jennu asitti barachaa jira jechuu keenya. Barnoota irra jira, barnoota wayii barachaa jira jechuu keenya. Can you send? Erguu dandeessaa? Can you send? Erguu dandeessaa? Send jechuun meeshaa wayii bakka wayiitti erguu jechuudha. Can jechuun waa gochuu danda'u waan agarsiisuuf can you send yeroo jennu wanna jedhame sana erguu dandeessaa? Erguun sitti tolaa jechuudha. Can we change? Jijjiiruu dandeenya? Can we change? Jijjiiruu dandeenya? Waa tokko change gochuu jechuun wannicha jijjiiruu jechuudha. Kanaaf can we change yeroo jennu immoo jijjiiruu dandeenya? Wanna sana jijjiiruuf dandeettii qabna? Jijjiiruun nutti tola jechuu keenya. What is the topic? Mata dureen maali? What is the topic? Mata dureen maali? Topic jechuun mata duree wanna tokkooti. Marii tokko, haasaa tokko yookaan immoo mata duree dhimma tokko jechuudha. Kanaaf what is the topic yeroo jennu mata dureen wanna sanaa maali jechuu keenya. Mata duree isaa gaafachuuf kan itti fayyadamnu jechuudha. Can I sit? Taa'uu danda'a. Can I sit? Taa'uu danda'a. Can I sit yeroo jennu taa'uu danda'a yookaan taa'uun na eeyyamamaa jechuu keenya. Bakka tokko taa'uu yeroo barbaadnu can I sit jenna. Taa'uu danda'a. Taa'uun eeyyamamaa bakka kana yookaan immoo bakka kana taa'uu danda'a jennee akka danda'amuuf akka hin danda'amne adda baafachuuf gaaffii gaafannu jechuudha. Do I have? Ani qabaa? Do I have? Ani qabaa? Have jechuun wanna tokko qabaachuu keenya agarsiisa. Do I have yeroo jennu immoo ani qabaa? Ani wanna sana qabaa jennee akka qabnuu fi akka hin qabne adda baafannaa jechuudha bakka sanatti. Do you enjoy? Sitti tolaa? Do you enjoy? Sitti tolaa? Wanna tokko enjoy gochuu jechuun wannichatti gammaduu yookaan immoo wannicha namatti toluusaa agarsiisa. Kanaaf do you enjoy yeroo jennu wanna kamiyyuu ta'uu danda'a. Waan nyaatamu, waan dhugamu, waan nama bashannansiisu ta'uu danda'a. Wantichi sitti tolaa? Sitti tola moo sitti hin tolu jennee nama tokko gaaffiitti gaafannu jechuudha. Can I go? Deemuu danda'a. Can I go? Deemuu danda'a. Go jechuun deemuu jechuudha. Can I go jechuun immoo deemuu danda'a. Deemuun na eeyyamamaa. Deemuun hin danda'amaa jechuu keenya. Is it safe? Amansiisaadha. Is it safe? Amansiisaadha. Wanni tokko safeidha jechuun amansiisaadha. Miidhaa kamuu hin qabu. Balaa kamuu hin qabu. Rakkina kamiyyuu hin qabu jechuudha. Kanaaf is it safe yeroo jennu wanna kamiifuu ta'uu danda'a. Wanni sun amansiisaadha. Wanni sun miidhaa yookaan rakkina hin qabu. Wanni sun mijataadha jechuu keenya. Is it true? Dhugaadha.
Is it true? Dhugaadhaa. Wanni tokko true jechuun dhugaa jechuudha. Nam tokko waa yoo dubbatu is it true jennee gaafanna. Wanni sun dhugaadhaa, wanni sun sirriidhaa, wanni dubbatte kun dhugaadhaa yookaan sirriidhaa jechuu keenya. Who's laughing? Eenyutu kolfaa jira? Who's laughing? Eenyutu kolfaa jira? Who's jechuun short form who is it? Laughing jechuun immoo kolfuu jechuudha. Kanaaf who's laughing yeroo jennu eenyutu kolfaa jira? Eenyu amma kan kolfaa jiru jennee nama kolfaa jiru adda baafachuuf gaaffii gaafannu jechuudha. Can we stop? Dhaabuu dandeenya? Can we stop? Dhaabuu dandeenya? Stop jechuun wanna gochaa jirru yookaan wanna hojjechaa jirru tokko dhaabuu jechuudha. Kanaaf can we stop yeroo jennu immoo dhaabuu dandeenya? Wanna sana dhaabuu dandeenya jechuu keenya. Wanna gochaa jirru sana dhaabuu ni danda'amaa yookaan immoo dhaabuu dandeenya jennee adda baafachuuf gaaffii gaafannu jechuudha. Who's playing? Eenyutu taphachaa jira? Who's playing? Eenyutu taphachaa jira? Playing jechuun taphachaa jiraachuu agarsiisa. Play jechuun taphachuu waan ta'eef amma waan ta'aa jiru agarsiisa. Kanaaf who's playing yeroo jennu eenyutu taphachaa jira jennee nama taphachaa jiru adda baafachuuf gaaffii gaafannudha jechuudha. Do you travel? Imaltaa? Do you travel? Imaltaa? Travel jechuun deemuu yookaan imaluu jechuudha bakka wayii. Kanaaf do you travel yeroo jennu nama tokkoon immoo imaltaa, deemtaa, bakkaa bakkatti deemtaa jechuudha. Daawwannaaf ta'uu danda'a yookaan hojii adda addaaf ta'uu danda'a. Namni tokko deemuu kan amaleeffate yookaan muuxannoo deemuu qabaachuu dhiisuusaa gaaffii gaafannudha kuni. What is the news? Wanti jiru maali? What is the news? Wanti jiru maali? What is the news jechuun kallattumaan oduun jiru maali yookaan immoo wanti jiru maali? Wanti haaraan maaltu jira jechuudha. Kanaaf what is the news yeroo jennu nama tokkoon odeeffannoo wayii gaafachuu yeroo barbaannu gaaffii nuti gaafannudha jechuudha kuni. Is she dancing? Shubbisaa jirti? Is she dancing? Shubbisaa jirti? Daansi gochuun shubbisuu jechuudha. Dancing jechuun immoo amma shubbisaa jiraachuu agarsiisa. Kanaaf is she dancing yeroo jennu shubbisaa jirti yookaan isheen shubbisaa jirti jechuudha. Is she tired? Dadhabdeetti? Is she tired? Dadhabdeetti? Namni tokko tired ta'e yeroo jennu dadhabee jira jechuu keenya. She jechuun ishee jechuu waan ta'eef is she tired yeroo jennu dadhabdeetti yookaan immoo isheen dadhabdeetti jechuudha. Isheen kan jedhu jiraachuun isaa beekamaadha. Yeroo baay'eetti dabaluun baay'ee barbaachisu. Kanaaf dadhabdeetti yookaan immoo isheen dadhabdeetti jechuus hin dandeenya rakkina hin qabu. Where is John? John eessa jira? Where is John? John eessa jira? Where is jechuun wanni tokko eessa akka jiru gaafachuuf kan itti fayyadamnu. John jechuun immoo maqaa namaa waan ta'eef where is John yeroo jennu John eessa jira jennee John bakka inni jiru adda baafachuuf gaaffii gaafannu jechuudha. Is it funny? Nama kofalchiisaa? Is it funny? Nama kofalchiisaa? Wanni tokko funnyidha jechuun wannichi nama kofalchiisa jechuudha. Kanaaf is it funny yeroo jennu nama kofalchiisaa yookaan wanni suni wanni nama kofalchiisuu jechuudha. Can you deliver? Geessuu dandeessaa? Can you deliver? Geessuu dandeessaa? Wanna tokko deliver gochuu jechuun bakka biraa mi'a wayii, meeshaa wayii yookaan wanna kamiyyuu ta'uu danda'a nama biraaf bakka inni barbaadu sanatti geessuu jechuudha. Kanaaf can you deliver yeroo jennu geessuu dandeessaa jechuudha. Wanni jedhame sana nama barbaaduuf yookaan bakka barbaade sanaan ga'uu dandeessaa yookaan achi geessuu dandeessaa jechuudha. Where is my friend? Hiriyyaan koo eessa jira? Where is my friend? Hiriyyaan koo eessa jira? Where is jechuun short form where is jechuuti. Wanni tokko eessa akka jiru adda baafachuuf gaaffii nuti ittiin gaafannu jechuudha. My friend jechuun immoo hiriyyaa koo jechuu waan ta'eef where is my friend yeroo jennu hiriyyaan koo eessa jira jennee bakka hiriyyaan keenya jiru adda baafachuuf yookaan beekuuf gaaffii nuti gaafannu jechuudha. Is he angry? Aareera?
Is he angry? Aareera. Angry jechuun aaruu jechuudha. Is he angry yeroo jennu immoo aareera yookaan immoo aaree jira jechuu dandeenya. Walitti qabsiisnee akka kanaatti barreessuu dandeenya yookaan immoo aaree jira jechuus ni dandeenya jechuudha. Namni tokko aaruu fi aaruu dhiisuusaa adda baafachuuf gaaffii nuti gaafannu jechuudha. Is it dark? Dukkanaa'eera. Is it dark? Dukkanaa'eera. Dark jechuun dukkana jechuudha. Wanna ifan qabne jechuudha. Yeroo biiftuu yookaan aduun lixxu ni dukkanaa. Yeroo ifaan yookaan ibsaan tokko hin jirres ni dukkanaa jechuudha. Dark jechuun dukkana jechuudha. Kanaaf is it dark yeroo jennu dukkanaa'eera yookaan dukkanadhaa jechuu ni dandeenya. Wanni sun ifan qabu yookaan dukkanaa yookaan dukkanaa'eera jechuus ni dandeenya. Do you paint? Halluu dibdaa. Do you paint? Halluu dibdaa. Paint jechuun halluu yookaan qalama wayii, meeshaa wayii, mana wayii yookaan bakka wayii dibuu jechuudha. Kanaaf do you paint yeroo jennu nama tokkoon halluu dibdaa yookaan immoo dandeettii halluu dibuu yookaan ogummaa sana qabdaa jennee adda baafachuuf gaaffii nuti gaafannu jechuudha. Kaanaayiraan fiiguu danda'a. Kaanaayiraan fiiguu danda'a. Raan jechuun fiiguu jechuudha. Kaaniin immoo danda'u agarsiisa. Kuni dandeettii qabaachuu qofaa osoo hin taane eeyyama gaafachuufis kaanii fayyadamuu dandeenya. Kanaaf asitti eeyyama gaafachuudha gara caalu. Kaanaayiraan yeroo namni tokko fiiguu danda'aayi, fiiguun naa eeyyamamaayii jechuusaati. Where is the remote? Remotiin eessa jira? Where is the remote? Remotiin eessa jira? Remote jechuun remote controllerii kan TV fi meeshaalee elektirooniksii yookaan maashinoota adda addaa halaala irraa ittiin to'annu jechuudha. Kanaaf where is the remote yeroo jennu remotiin eessa jira yookaan remotichi eessa jira jechuudha. Can you finish? Xumuruu dandeessaa? Can you finish? Xumuruu dandeessaa? Finish jechuun wanna tokko xumuruu jechuudha. Hojii tokko yookaan activity tokko ta'uu danda'a. Kanaaf can you finish yeroo jennu nama tokkoon wanna sana xumuruu dandeessaa yookaan wanna jedhame sana xumuruuf dandeettii qabdaa'ee jechuu keenya. Can we begin? Eegaluu dandeenya. Can we begin? Eegaluu dandeenya. Wanna tokko begin gochuu jechuun eegaluu jechuudha. Wanna sana hojjechuu yookaan gochuu yookaan raawwachuu. Kanaaf can we begin yeroo jennu eegaluu dandeenyaayi. Amma eegaluun tolaayii jechuu keenya ta'uu ni danda'a. Who's arriving today? Har'a eenyutu dhufaa jira? Who's arriving today? Har'a eenyutu dhufaa jira? Arriving jechuun bakka wayii gaa jiraachuu, dhaqaa jiraachuu agarsiisa. Today jechuun immoo har'a jechuu waan ta'eef who's arriving today yeroo jennu har'a eenyutu dhufaa jira? Har'a eenyutu karaarra jira jechuu keenya. Who's jechuun eenyu jechuu waan ta'eef eenyu akka dhufaa jiru adda baafachuuf gaaffii nuti gaafannu jechuudha. Do you agree? Walii galtaa? Do you agree? Walii galtaa? Agree gochuu jechuun nama tokko faana yaada wayii irratti walii galuu jechuudha. Kanaaf do you agree yeroo jennu nama tokkoon walii galtaa jennee walii galuuf fedha qabaachuu fi qabaachuu dhiisuusaa adda baafachuuf gaaffii gaafannudha. Waa dubbannee kaane do you agree jenna nama tokkoon yaadicha irratti walii galtaa jechuu keenya. Can I buy? Bitachuu danda'a? Can I buy? Bitachuu danda'a? Buy jechuun bituu jechuudha. Kanaaf can I buy yeroo jennu meeshaa kam yookaan wanna kamiyyuu ta'uu danda'a. Bituu danda'a yookaan immoo bitachuu danda'a jechuu ni dandeenya. Who's coming? Eenyutu dhufaa jira? Who's coming? Eenyutu dhufaa jira? Coming jechuun dhufaa jiraachuu agarsiisa yoo present continuous tense ta'e. Yeroo tokko tokko immoo pre-planned present tenses agarsiisuu danda'a kun jechuudha. Who's coming kan jennu eenyutu dhufaa jira yookaan immoo eenyutu dhufa jechuus ni dandeenya. Haala adda addaa keessatti itti fayyadamuu ni danda'ama kana. Can I watch? Ilaaluu nan danda'a? Can I watch? Ilaaluu nan danda'a yookaan immoo ilaaluu danda'a jechuu dandeenya salphumatti. Wanna tokko watch gochuu jechuun wannicha ilaaluu, hordofuu, daawwachuu jechuudha. TV ilaaluu dandeenya.
wanna tokko eeguufis watch gochuu dandeenya. Sirriitti hordofuu yookaan ilaaluu jechuudha. Kanaaf kana watch yeroo jennu wanna tokko ilaaluu danda'a yookaan ilaaluu nan danda'a jechuu keenya. What is your age? Umuriin kee meeqa? What is your age? Umuriin kee meeqa? Age jechuun umurii jechuudha. Your age jechuun immoo umurii kee jechuudha. Kanaaf what is your age yeroo jennu nama tokkoon umuriin kee meeqa jechuudha. How old are you akkuma jennuuti jechuudha. Gaaffii biraadha kunis. Who's watching TV? Eenyutu TV ilaalaa jira? Who's watching TV? Eenyutu TV ilaalaa jira? Watching jechuun ilaalaa jiraachuudha. TV'n televizyinii waan ta'eef who's watching TV yeroo jennu eenyutu TV ilaalaa jira jennee amma nama TV ilaalaa jiru adda baafachuuf gaaffii nuti gaafannu jechuudha. Where is your dad? Abbaan keessa jira. Where is your dad? Abbaan keessa jira. Dad jechuun abbaa jechuudha. Kanaaf where is your dad yeroo jennu nama tokkoon abbaan keessa jira jennee bakka abbaan isaa jiru adda baafachuuf gaaffii nuti gaafannu jechuudha. Where is everybody? Namni hunduu eessa jira? Where is everybody? Namni hunduu eessa jira? Everybody jechuun nama hunduu nama bakka sana jiru kamiyyuu jechuudha. Kanaaf where is everybody yeroo jennu bakka tokko namni hunduu eessa jira jennee bakka namoonni sun jiran adda baafachuuf gaaffii nuti gaafannu jechuudha. Barnoota kanarraa akka baay'ee fayyadamtan abdii guddaan qaba. Ammas subscribe, like, share fi comment gochuun dagatina.